Baddeedha kaa amma uma ooltee galti garuu hin nagahu bultu. Uma oolteetumaan ijoollee bakka waan waan Boochee si rakkistu? Yoo boosas maal fiddiree amma dhugaa rabbii. Wanti tokko hin jiru. Waan dubbattu hin nagahu baatus hin bultus. Boosseetumaan waan inni harka jiruu beekti maal fiddiree dhaba dhaluu hin danda'a dhabnu silaa dhagaa caala jabaataa wanti ani godhu tokko illee hin jiru. Wanti hundumtuu baay'ee natti ulfaate. Biyya galutti daandiin bakka birriin 600dha. Har'a immoo ani birrii 600 Birrii 600 Gindabarat. Gindabarat birrii 600? 600. Bayyasuus. Keenya mee birrii 100. 600 bakka wanni achiin giinci faana qabatee birrii Biyya 600. galtaa yoo silaa otoo kana argatte. Itoo an argadee nan gala. Kanaan mannaan mootoo wajjin kunoo. Otoo Qansiraa hin dandeessu amma. Qansiraa hin danda'u. Keessa nyaatamee si dhumeera. Eegaa eessa Si hin dandeessu si waan qallabaa baay'ee fayyadamne. Amma otoo waan nyaata argatteeti hin dandeessa garuu nyaata Nan danda'a barbaada. silaatii immoo nyaata barbaachisa kan siraan humna malee hin ta'u humna barbaachisa dhagaa baatta waan ta'eef hundi isaa Amma gaafa ayyaanaa baay'ee tokko natti dhaga'ameet Gaafas immoo na dhukkuba kaa humna ol bakka mucaan koo yoo shunkurtii jennaaniin shunkurtii itti kenne. Shunkurtii jennaan hundayyuu uftee sirraa fuutee akkuma bakka barbaade harka irraan fudhattee shunkurtii harka irraan fudhattee ammas immoo obboleettii mucaa goddanyaan kees immoo buna jettees misira jettee na ergite. Akka kunoo kana isinuma lamaantu amma tokko na yaaddate gooftaan isin na yaaddatu ammayyuu teessoo isaarra taa'ee inni akkuma bukkee koo dhaabatta waaqayyo bukkee sanaa dhaabata isin lamaan malee waan hin godhu hin qabu. Kana kanadha kunoo nuyi mana barumsaa amma ishii ari'aa jiru ishii ariinaan wal qabanneetti wanni galuu kooti malee waan hin godhu hin qabu biyya galuu kooti mucaan koo mana barumsaarra dhaabattee waan meeqaan miidhamaan jira beektaa. Ganama baati galgala akkasumatti wanni laafaa ishiif gala iddoo meeqa teesseeti. Immoo yoo nyaate malee waa gochuu hin danda'u. Hin laafti kaa garuu Hin laafti. kennaa bayyesuus qabdi. Bakka san Kufuun hin jira. giddaatu turadheera yeroo as ga'e dhugaa waaqa Sana sana akkasitti bichaaf. qoltee immoo sun si qacu. Ishuma asii qaci goona immoo Bayyesuus. deemneetu waaqa. Wanta ani wanni jeetu hin jiru. Wanti ani natti hundisaayyuu bitaa bitaa natti galee asoon dhaqee kana itoon obbolaan koo otoo jira wanni jedhanii achitti anfa yoo ta'e natti garaas hin jabaatanii sammuu adii walitti hin butanis wanti walii waa walii godhus hin jiru. Wanti hundiyyuu kun akkasitti rakkadha daa'ima duudaa kana qabadha inni lafa duwwaatti akkatti na wanni jedhe duwwaa isaa qabatee. Isaani amma mana namaatti inni galu otoo qansiraa hojjedhu jetteeni qansiraa guyyaa guyyaan hojjetee birrii 100 isaa ta'u 50 isaa ta'u si galchee saba sii wayya bara. Ofii isaatii amma mana namaatti gala malee nyaatee gala nyaatee bula. Waan ta'e haa ta'uutii mana namaatti gala waan ta'eef waan isaan nyaatan nyaata. Waan isaan argatan. Isin immoo asitti miidhamaa jirtu kaa. Isin Ani immoo ankoollee miti daa'ima kootu harkatti miidhame haadha malee. ijoolleen keessatti miidhamaa jirtu. Anillee takka iyyuu wanni dheeraa. Ansaanii bichaan na gaddisiisa malee. Maal haa ta'u Bakka qoonqoo qabda bara. Atis jechuun qoonqoo itoo qabda isaan maali? itoo ani jiruutii ijoolleen koo waa tokko irra geesse amma taa'ee wanneedha kanan natti ulfaate malee waan biraa miti leensaan. Wanti hundisaayyuu ba'aa ba'aa natti caale. Ijoollee dhugaa waaqaa Itoophiyaa keessatti jechuudha of bira darbanii namaa ta'uun ni ulfaata jechuun. Ittis namni wanti ati na gargaarres hin jiru bakka. Maal asii godhe Naa buzee gooteetta koo waaqa. ta'ee xaafii namaa bitanii xaafiin kuntaala tokko 50 otoo namaa bitanii otoo hin danda'ee sii bitee akkamitti ijoolleen kee hin beelofne waan illee anaan na eebbisa sii galee. Waa atummaa na Otoo hin waaqa danda'e. biraa argatta nama biraa otoo hin Naa ta'in. sirraa miti kan hin barbaadu gaalama wanti kana sirraa otoo hin ta'in Waaqa biraatii argatta. Otoo hunda naa danda'ame eebba waaqarraa argachuudhaaf xaafiin kuntaala tokko guddaadha. Guddaa. Garuu kana gochuu hin danda'u. Eessa? Of bira darbuu hin danda'u. Eessa Of jira? bira nama hin jaalatu. Barri darbeera barri jireenyi nutti ulfaate. Har'a soogidda eeggachuudha. Waa tokko godhachuudhaaf nutti ulfaate. Wanti hundiyyuu ol ka'aa. Boru immoo yeroo ati namaaf taatu deebitee jira. Homaa miti. Waaqayyo immoo yeroo dabaree Yeroo kennuu qaba. danda'a. Wanti hundumtuu. Qabeenyi dhufti sin dhumtisi. Har'a yoo na Akka har'a beelofte kana miti wanti hunduu. Inni sirriidha. Inni akeekaaf kaayyoo qaba. Hunda keessattuu isaaf hin danda'amu nuuf dadhabame malee. Akkasidha. Wanta hundumtuu hin gaddamma iyya buna iyya eenyu otoo mucaa goddanyaan kennaan kenne ta'e biyyaaf ayyaana biyyaaf waan hundadha. Ani garuu marmaradhee mana ciise mataa na dhukku waan ta'eef mucaan takka ol kaatti takka gadi kaatti waan naa gochuu hin dandeenye. Amma humna ishiittis naa gooteetti garuu waan ishiitti hafe hin jiru. Isin bira dhuftee waan hundumaayyuu naaf fiddee immoo deebitee akkasidha. Osoo ishiin hin jirree immoo bakkeetti hafuu kooti. Ishiin na hojjettee bulchuudha bakka ofii ishii hin dandeessu. Nama hojii hin hojii tokko illee hin jalqabnedha. Umurii ishii kanaan. Mucaan kana narraa qabu ishii immoo naaf guddaadha waan. Baay'ee. Baay'ee. Kanadha akka. Inni kaan inni qabu. Inni kaan dhala dhabee bu'aa inni jireenya bichaa godhatee Inni dhala argate immoo qabeenya walitti. Qabeenya abboonyaa kanadha. Wanti Biyyi isaayyuu lafaa kun faallaa. Faallaa nutti ta'e. Faallaa. Baqa faallaa. Wanti hundi Ishii faallaa tokkoon faallaa. guutti, ishii tokkotti hir'atti, Eeyyee. ishii tokkotti maal godhu ree buuse? Maal goone yeroo isaa eegna malee wanti nuti goone tokko hin jiru. Yeroo isaa eeguudha. Yeroo Waaqayyootti keenya ta'eef Akka deemuudha. Waaqayyo bichaa eeguudha malee yeroon kan keenyaa yeroon isaa gargaridha. Inni suuta eeree dhufaa nuti hin ariifanna. Kanadha. Wanti nuti goone tokkollee hin jiru. Inni hundumaa waan hundumaa hojjechuu danda'u immoo inni ba'aa keenya nurraa fuudhee sababii cubbuu keenyaa waan hunda ta'e immoo har'as jira. Jira Waaqayyo. Jira. Waan hunda keessatti ariifataadha. Waan hunda keessatti jarjarra malee. Dhimmi qoonqoo immoo ooltee namaan bulchuu beektaa. Isaa yoo yaadde. Yeroo namaaf hin laatu. Yeroo Isayyuu siif hin maatiin laatu. dandeessaa ijoolleen dandeessu. Mucaan amma dadhabe jette waaqa dhuga dadhabette. Ani maaltu akka nama naan toon du'e jette amma gaafa biyya obboleettiin godhatte siin jedhe biyyan gala barumsa natti haa biyyan gala jette. Ishi. Isaan immoo tiraanspoortii qopheessinee nuunee akkatti immoo si fuunee gallaadhaan. Ishi. Yoo dhibellee deemnee akka ta'e si fuuna malee. Si galtee immoo akkamitti galti? Nan Si gala. galtee maal yoo ishiin galtees immoo atis immoo asitti miidhamtuu taata. Inni immoo Kophaa kee miidhamaa. maal goota? Ani calqabayyuu ishiidhaaf wanni jedhe malee biyya toon jiraadhe asumatti yoo baratte bakka iddoo gaarii geessi yaade malee. Biyyi immoo waan tokko bakka barumsatti dadhabaadha baadiyyummaa waan ta'eef wanti godhamu hin jiru. Asitti immoo magaalaa keessatti barumsi magaalaa baadiyyaa tokko miti beekta. Gargar. Kanaaf yoo asitti bannetti waan meeqa irraa boruu isaanuma na geeddara isaanuma na jijjiira isa jedhu sammuu koo yaadee malee as jiraachuun baay'ee natti inni natti tolees miti. Akkasidha. Kan biyya galee waan balballi haadha koo balballi abbaa koo banaadha. Tokko asitti galee jiraata. Har'a garuu asitti baay'ee miidhamee. Tiraanspoortiin nuti sanuu. Tiraanspoortiin sun siqaayii natti ta'e. Maali asii amma Giincitti birrii dhibbaadha. Dhibbaadha miti? Ee, dhibba. Dhibbaadha sirrii. Giincii irraa immoo gara wanti qabattaa? Ee, makiinaa isaa hin argamu malee argamnaan birrii 500n gala. 600 jechuudha. 600. 600. Gara biyyatti arjoonis oole. Duratti meeqaan galla? 75. 75 irraa immoo 100. 100 Xinnoo ture. Xinnoo. 150. Amma garuu ilaali 500 gala. Isaanuu makiinaan isaan argamu. Tun gallatanii. Ji'a meeqa ta'anii galu namoonni yoo inni achi bu'ee. Miillaan. Miillaan galu. Maal godhee? Ani immoo miillaan galuu immoo daa'ima kana baadhee Hin baay'ee dandeessu. natti Hin dandeessu. Hin dandeessu. Fagoo Ati amma miidhamteetta. Baay'ee miidhamte. Miidhamtee jirta waan ta'eef hin dandeessu. Yeroon deessu jennee dheera miidhameera. Yeroo deesse homaa homaa qabdaayyuu hojii qabdaayyuu homaa. Hojii iyyuu hin qabu. Bakka maatimatu na gargaare malee maatimatu birrii na erge malee ani bakka garaatti ergan baadhee hojiin natti ulfaate homaa iyyuu bakka hojii kana iyyuu hin qabu. Waanuma hojii kanadha jedhuuf hin qabu. Isa tommatee hojjeta kan biraa hojjetee fida waanuma irra nu Wayyaa iyyuu argite. Amma immoo innis deemee anis immoo daa'ima kana baadhee garatti socho'uu dhabe. Bakka siqaan siqaan macaalee Waan ni jira gamaa miti. Guyyaatti Jira jennee nama fuudhu jira. Isuma harka jira. Kan jireenyaa malee maal nama ta'e isaanuma na kaasee waan hunda jedhee ittuma caalaa deema jireenyi biyya lafaa immoo ittuma isaa jabaata bara kana malee. Wanti laafu tokkos hin jiru. Anallee miti daa'imni koo inni hidhamaa jira. Inni kun Miidha takka hin ta'e. Isheenis miidhamte, isheen guddoonis, isheen kunni kunis baay'ee. Qoonqoon nama miidhaa anis. Eegaa. Waan caba. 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 Hin galan.